Yaa Rabbi, yaa Rabbi yoon dhugumaan an si jecha leeylii dhaabbataa bule yaa Khaaliqa kiyya fuula kee dhaabbadhe. Har'a biiftuu mana ishitti naan eegi yaa Rabbii kiyya yaa Allah. Yaa Rabbi an suma. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtanii hordoftoota fi kabajamtoota keenya akkam nagaa qabdanii jirtanii jajjabaattanii alhamdulillah. Kunoo annuman jira alhamdulillah. Egaa waa hundaa'uu akki hin ji'u hin jiru. Waan hin ji'uutu hin jirre. Garuu waa lama. Waa lama walii filadheetin jira. Takkii biiftumaa araddaa tanarra deema taane anumaa deema. Lubbuun gaafa dhalatte duute jechuudha. Wanni ilmoo tiyya duubatti hafuufis hin jirtu. Ilmoo tiyya biiftuun akka godhu jirtu ni agartanii. Akkuman ta'u garumaan nan dandeenye. Manarraa na baafatan manatti galan jaarsa narraa fudhatte. Maaliif nan dhiifne ilmaan na jalatti ishiin. Ilmaan na jalatti dhiisuu didde biiftuun. Ilmaan kiyya dura du'uu naa wayya. Mana ishiitii bilaal kiyya akkana gootii miti duuba ishiin. Kaanillee maraachite biinillee shaararratti baafte. Sheekni silaa ka hidhame hidha jira haa taa'u amma. Ta sheekaa lafa kaayetin biiftuu harkatti du'a deeme. Du'a filadheetin jiraanis. Sheekni haa taa'u. Inshaallah numa ba'a. Numa ba'a gaafa rabbii ni baata jeeni inni umaan ta'u. Hamtuun kashaararra jiru kanaa fi kamana keessaa ilmoo makluuqa duddarra sirbitee cafaqutti jirti biiftuun har'a obboleeyyan kiyya ni agartan viidiyoo irraa martee. Tanaafu anarra qophaa'eetiin jiranis dhaqeetiin mana biiftutti harka ishitti du'a. Harka ishitti hin du'a. Viidiyoo illee hin marin naan jettan isinillee uummata kiyya. Viidiyoo tana yoon hin marin rakkoo tiyya isinillee nan agartan. Rakkoo tiyya tanallee naan agartan jechuudha. Waan nan keessa jiru kanallee hin agartan. Lubbumaan na marsiisa viidiyoo tanallee. Yoon du'es har'a harka biiftutti hin du'u deemaa akka na agartan jeetin viidiyoo tanallee isinii maree. Inshaallah rabbiin kiyya irra na haa dhaabu. Rabbiin manuma ishii sanitti irra na haa dhaabu garuu haaliin ni danda'a. Ishii ilmoo tiyya akkas godhu jirtu san akkasumatti irra na haa dhaabu. Ishii ol ba'ee ol na baase an silaa olillee hin ba'u ilmoo tiyya. Garuu ilmoo tiyya ol baaftee fuula kiyya duratti fuula miidiyaa guddaa kana duratti ilmoo tiyya dugdarra sirbu jirti biiftuun. Oh, garaa na gubuuf na maraachuuf huccuu na darbisiiftee na ari'uuf ishiin. Hin maraadhu bilaa kiyya durman du'a malee. Lubbuun gaafa dhalatte duute shahiidedha. Harka ishitti yoo du'ellee. Ishiin garuu sheeyxaana waji deemti. An rabbii wajjin deema. Inshaa Allah rabbii jira. Nama qabaadhu baadhus nama dhabus namnillee sheeyxaana ishii sodaa ka dhiyaatu hin jiru. Sheeyxaanaan siiriidhaan namallee akkanatti hin dhiyaanne gooteen saagaa akka ishiin goote hin beeku ani. Namnilleen natti dhiyaatuu didee cal je'ee dhokadheeti sunoo giddiin ishiin ol na baafte jechuudha. Ilmoo tiyya ol baaftee anaa ifiifu ibidda meeqa liqimsitee garaa kiyya keessatti liqimsitee tattaafatu jirtu. Hafuura kiyya yoo dhabdes nan dhiiftu ati. Rabbiin beektu, naman beektu, waa takka hin beektu ishiin. Saniifuu dhaquufin qaba jechuudha mana ishitti. Mana ishitti hin dhaquufii qaba. Obboleeyyan kiyya du'aa'ii naa godha. Rabbiin kiyya rabbii abbaa miskiinattu irra na aansa ilmoo tiyya harkaa na fudhachiisa. Miciyyoon tun ilmoo tiyya harkaa qabdi. Harkaa qabdi ilmoo tiyya. Bakka takka illee hin geessine kunoo mana ishi bakka mana namaa geessitee fiddee manatti mana ishitti cafa ittinsa. Egaa mana ishiiti katti cafaqutti ishiin jirtu sun ilmoo tiyyaayi. Manuma ishii sanitti rabbiin kiyya na haa qunnamsiisu. Isin tanuma du'aa'ii naa godha. Du'adhe ani. Jabaadhetin garaa kiyya hidhadhee ilmoo tiyyaa fi biinillee ishaa Allah rabbiin irra na haa dhaabu. Ar'a ishaa Allah bilaal kiyya taatus biinii taatus irruma na haa dhaabu khaalii. Khaaliin irra na haa dhaabu. Sunis silaa maraate shaaratti bahe. Shaaratti baafte. Kiyyas fuutee cafaqutti irti mana keesse rabbiin kiyya irra na haa dhaabu du'aa'ii naa godha har'aan tana ka'ee bobba'uuf hin deema. Obboleeyyan kiyya du'aa'ii naa godha. Du'aa'iin teessan waa hedduu na gargaarti. Inshaa Allah rabbi na bira haa jiraatu. Ani nama tokko hin qabu. Tokko rabbii haaliqan qaba. Namni rabbi qabu waan dhabe hin qabu obboleeyyan kiyya. Du'aa'uma teessaniin na bira dhaabbadhaadha. Rabbitti tawakkaladheetuman karaa mana biiftuu deema jechuudha. Akkuman jiru kanaan ko'uma tiyya kunoo baalxollee kaadhe. Anaa baatee mana namaa ilmaani wajjiin ilmoo wajjiin mana namaati boochu manarraa na baaftee jechuudha miciyyoon tun natti qajeelchiti qaalicha maraataa maraachite inni hin beeku na ajjeesuu deema jechuudha. Yunoo wardaa hangan ajjeesuu mana sanirraa gadi hin bahu. Je'een mana keessa naa taa'utti jiran. Haan akkam ta'uu naa wayya. Nin maraadhamu. Haan huccuu darbee fiiguu malee maaltu naa hafe yaa uummata rasuulme. Garuu rabbiin qabaa rabbumattin tawakkaltu alallah jeetin rabbii kiyyatti ol gora. Rabbi sabrii naa kennu. Rabbi na haa jabeessu garaa kiyya hidhadheetuman. Jabaadheetuma inshaa Allah gaaf tokko keessaanuman ba'a. Inshaa Allah rabbiin ilmoo tiyyallee naa mul'ise. Nama sababaa kiyyaan cinqamu kana hunda rabbiin cinqii tana keessaa baasee anilleen biyya tiyyatti na haa galchu. Garuu har'a tiyyaa fi ta biiftuti wama lama. Wama lama har'a taanii biiftuun harka kiyya du'u taane an harka ishitti du'u yoo rabbiin kiyya irra na dhaabe jechuudha har'a nan deema mana ishitti hin taa'u. Lubbuun bilaal kiyya irra naa irti. Bilaal kiyya irra naan jirtu jechuudha lubbuun. Lubbuun ilmoo tiyya ta ishiin achii dugdarra sirbitu sunilleen dhalaadha. Sheeyxaana wajjillee jiraattu anis rabbii wajjin jira. Wannin taa'ee asii imimmaan boo'uuf waa takka wanni fidu hin jirtu jechuudha. Ishiin anuma boochisuufi wanni ilmoo tiyya ol baafteef ishiin anuma boochisuufi jechuudha. Anuma boochisuufi na boochifte. Kormittiidha ishiin. Waa hunda dandeessa biiftu. Sii quudhetin jira. Sii quudhe ee ati tokko kasi danda'u hin jiru. Waa takka rabbillee si hin danda'u. Rabbillee si dadhabee miti ree. Tanaafuu ati sii quudhetin jira garuu manuma keetirraa qofa hin baqatin. Egaa dhiirummaafuu mana keessa teessee ilmoo tiyya akkasin agarsiiftee na boochiftaa miti. Mana keetiin deemirree achuma taa'i. Ee. Hogga mana dhaqan sheeyxaana fuudhee siin kuta gaarii sheeyxaana keettu siin deema sin argan. Gize taan ammoo akka hattutti si fidee manaa haasoyta. Saniifuu manuma kan keessan taa'iti akkuma bilaal kiyya dugdarra jettu san gartee akkasumatti dugdarra jedhu cafaqin siin ja'a sii quudhetin jira. Wardaa waa takka keessa hin jirtu ati hormitti abbaan kan keenuma si dhale. Jabaadhu haala bareedaa itti jirta waan siin juun qabu an waan siin juun dhabe. Yaa obboleettii tiyya yaa tiruu tiyya jeetin si kadhadhee si dadhabe. Ee agana ol kadhataan sodaatalleen bishaan jannataan dhuyne jedhanii kadhattuunis waa takka kadhaan dhiiftu. Egaa yoon si kadhadhuu dhiisee rabbii kiyya kadhadhe rabbii kiyya irratti waan ol goree rabbi kadhadhe irra naan furmaata jechuudha. Takka teetii tana kadhaturra. Ilmi namaa ka kadhaa beekulleen ka sodaa rabbii beekulleen numa jira ati intala banii aadamii miti. Saniifuu wanni takka kan si wajjiin haasa'u hin jirtu. Garuu ilmoo tiyya akkuma godhu jirtu san gartee akkasuma godhi sii quudhee siin jeetin jiraanii. Saniifuu mana kan keetirraa garuu hin bobba'in gaa. Taa'i jammaata keetii wajji mana kee keessa. Anuma eegi. Oh. Yaa uummata kiyya du'aa naa godha. Maluman dhabe akkuman ta'uun dhabe garaan nan danda'u usee taa'uudhaaf. Garaan nan danda'u ilmoo xiyyata isheen achi akkas gootu du'ullee anillee isa dura haa du'u. Saniifuu ilmoo kiyya mana ishii kan beeku mana ishii kan beeku keessatti taphatuunitti kan biiftuun jirtu ani garaan kiyya akkamitti taa'ee na gacciisee na rafa ani nyaadhu hin dhugu an ifiifuu tanamarraa beetiin jira tanamarraa na baafte ishiin insha Allah garuu rabbii jira waa hundaa'u amma ka'eetiin deema karaa mana biiftuutiin deema. Yooni nannes achitti du'es yoo qaallichi maraatan achi jiraatee lameenin achitti na ajjeesanis bilaal kiyyaa wajjin haala wasaala boolla takka keessaa nu kaa'ani yoo qalata yoo nu affeellatanii nu nyaatanillee haa nu nyaatani. Saniifuu silaan har'a silaa nama qabaadhewu silaa miciyyoo tana namni sodaatuu baatee namni biyya tana keessa jiraatewu Namnummaan sila jiraate nama hin dhiiftu namni ishii sodaata malee. Qaalichi kun har'a mana san keessa taa'etti achii iyyutti jira. Mana kiyya keessa jechuudha. Silaa achittuu dhufee namni naa hidhee jechuudha. Odoo namni jiraate odoo nama qabaadhe hidhanii isa san walirratti hidhanii hidhaa kaayanii sila wal dhaanan. Nama hin qabu. Innillee nama hin qabu anillee nama hin qabu. Inshaa Allah haalli teenya biyya jirti, rabbiin nagaan itti nu haa galchu. Baharaan nu jidduu jira. Waan hin jee achillee isaan maraachuuf hin qabu. Ifiifuu maraadhe, namni ifii maraadhee maalan godhaan, haalii tiyyallee maraachaa miti. Gali naan jedhanii garuu galti. Inshaa Allah gaafa rabbi je'e numan gala. Rabbi naa laaffisu hundaa'u. Rabbi naa laaffisu malee rabbiin narraa fixuu deema sitti. Narraa fixe. Alhamdulillah, yoon hin dilii qabaadhellee dilii tiyyallee haaliin kiyya narraa fixe. Garuu rabbiin guyyaa tokko, yaa rabbi, yaa rabbi, yoon hin dhugumaan an si'echa leelii dhaabbataa bule, yaa haaliqa kiyya, fuula kee dhaabbadhe, har'a biiftuu mana ishitti naan eege, yaa rabbii kiyya, yaa Allah, yaa rabbi, an suman qaba, yaa haaliqa kiyya, ani tawakkaltu alallah, yaa rabbii kiyya, an irkoon tiyya suma, yaa haaliqa, an namatti hin irkadhu, yaa rabbii kiyya, namalleen kadhadhu, yaa haaliqa kiyya, suma kadhadhu, yaa haaliqa kiyya, namni fuula kee dhaabbate, namni sitti ol gore, yaa rabbii kiyya, sirraan dhabu. Insha Allah rabbiin kiyya har'a irra na dhaaba, insha Allah bilaal kiyyarra, insha Allah biinillee rabbiin na haa agarsiisu. Ifirraan bobba'a, maalin godha, maraadheetuma anillee shaararra ifirraa bobba'a, maalan godha, mana namallee taa'aa miti, ilmoo tiyyallee fudhadheetuma ifirraa hoon fedhe bobba'aan, maalin godha. Kanaa jecha maraatee shaararraa maraatee darsa guuru sin namuma. Ah, yaa rabbii kiyya, naa laaffise ati waa hundaa'u, yaa haaliqa. Yaa ilmaan Oromoo, isinillee du'aa naa godha. Tiyya tana rabbiin isin hin garsiisini, rabbiin isinillee mudiin takka tiyyaa tana. Rabbiin akkanaan itti jiru kana ummata Muhammad hin garsiisini. Inshaa Allah mee du'aa naa godha. Du'aayin teessan gargaarsa meeqa naa taati. Silaa lubbuun tiyyaa'uu nan jirtu, du'aa'uma teessanii fi gargaarsa rabbii haaliqaatiin as eegee, garuu lubbuun gaafa rabbi baase malee hin baatu. Yoo rabbiin biiftuu harkatti lubbuun tantee baatii haaliqni hajuu taates, har'a harka biiftuu keessatti hin du'u deema jechuudha barbaadeeti. Du'aa'uma naa godhaa isin waa hundaaf, obboleeyyan kiyya. Waan hin ji'ullee hin beeku, waan hin dubbadhullee waliin beeku. Garaan na dadhabe, namni tokko kana hojii sosso'ullee hin jiru, garallee na dadhabeetiin jira. Ka'eetiin ifirraa deema, du'aa'ii naa godha. Inshaa Allah rabbi si biraa jiraatu bakka deemtutti jaadha, du'aa'ii naa godha obboleeyyan kiyya qaqqaalii.